baalli kennuu fi abbaan gadaa duraan dursee waan tolfamaa jira. Wanni tolfamaa adoo baalli hin fuune warra dooriitiin wal mari'ata. Baalli fuudhuuf qophii jira jechuudha. Wal mari'atee baalli fuudhaa baalli ganna 8 kennan. Warra kanaa wal dubbisee atiin baalli naagoo daanii waliin jedha. Wal gaafatamee walii dhufe. Wal gaafatee baalli ji'a kana kenna. Guyyaa kana kenna jedhee warra wal mari'atee warra waliin guyyaatti godhata. La guyyaatti godhee baalli sun guyyaa sun hin dabarsu. Guyyaa sun hin dabarsu. Ayyaana kennam guyyaa kana. Ayyaan edatee baalli am walii godhaanam baalli kenna. Guyyaa baalli kennu kanaayyuu amma ollaan kenna arboora. Guyyaa kana guyyaa ollaan arboora. Haga gadooma kan cufaayyuu ollaan raabaa kun doorii kun ollaan kan gamsu maree hin qubatu gam ilmoruu banee hin qubatu. Amma yoo baalli godhaanuyyuu arqtu mar'aatu warri ilboruu maree kaan gam ilgalchuu maree qubata. Kaan ilboruu jiram kaan gam kan jira. Akkanatti amma akka baalli fuudhuu yoo amma agarsiisam. Baalli itti kennuuf amma wanni qaraa tolfama quftuu wal dur qubata. Kaan ilboruu qubatee kaan jala ilgalchuu qubata. Olaanee akkas qubata. Yaa qubatee amma yoo qubatu baalli kennuufi yoo wal mari'ate guyyaa ayyaana kaan galgala warri doorii kaani horma baasee horma baalli jedhan horma baalli baasee qala. Achitti horma kaan bulee foon nyaata. Yookaan torbaan lama yookaan torbaan tokko. Halkan barraaqa dhufuufa mi'a qophaa'an baalli fuudhachuufi. Magaalata afuufa. Yoo magaalata afuufa kulleellaa qophaa'an. Yoo qophaa'u ciicoo yaa kana cufaayyuu ciicoo ayyuu yookaan torbaan tokko yookaan torbaan lama hin qopheessa. Warra abbaa gadaattiidhaan boroo abbaa gadaatti asittidha. Asittidhee ciicoo fila hidhee ciicoo kalee galgala aanan latti naqanii aanan mijuu. Aanan mijuu boroo abbaa gadaa jiran. Warri magaalatu afuufee farduu fi warri doorii farduu fi bilbil itti hidhate fardi bilbil qabu farduu fi yaabbatu. Magaalatu afuufaa dhufu fardi qillisaa dhufa hin dhaga'an. Warri kullee yoo qophaa'an magaalatu afuufa. Asilleen afuufanii qophaa'ummaa agarsiisu. Jalaa afuufa. Haaleen artii afuufa yaa dhufam. Yoo warri dhufu inni amma abbaan gadaa inni yaa dhufee warri amma moonaa ga'ee moonaa seene. Abbaan gadaa amma dura goranii warri dhufee osoo namni hin dubbisin inteen inaa fudhata. Inteen inaa ofii fudhatee moonaa deebi'a. Inteen inaa inteen inaa amma baalli fudhachuuf amma qophii amma garsiisam. Warri amma qophaa'e. Warri moonaa deebi'ee qubata. In qubata jechuun teeffatee diriirfatee taa'a. Abbaan gadaallee hin dhufam. Niitii fiiti waliin. Bokkuu fi waliin. Dhufee diriirfatee taa'a. Warri la taa'ee abbaan gadaa amma galmuufi dhaqa. Ciicotaan fuudha. Ciicotaan amma warra kennam. Abbaa gadaa kenna. Bokkuu kenna. Inuunan. Anaan kana mijuutaa yaa unani akkanaan itti kenna. Inni akkasiin irra fuudha. Duubarraan. Kanatti irra fuudha. Baalli fuudhee booda. Amma mijuu tanunee yoo mijuu unee irra kaa'e yarra bayan mijuu unee. Yorra ba'u amma abbaa gadaa niitii isaa gudeeta kan dammaan qabee eebbisee baalli kennee baalli yaa kennee baalli yoo kennee yaa eebbisama. Waliin bullaa waliin orraa urmaata bultuum na dabre. Bultuum waliin bul urmaata hayoo na dabre jedhee eebbisa. Warri amma in kayaa eebbise. Abbaan gadaa kabir dabarree jira abbaan gadaa ciicoo kan gisee dhufuuni guyyaan abbaan gadaa namaa ergatu kana guyyaan amma abbaan gadaa erga namaa dhaqu kana abbaan gadaa yookaan hin ergatan. Guyyaan abbaa gadaa ergatan kan amma abbaan gadaa erga dhaqu ciicoo kan cufaa yuusa fuudha.
am baalin kana keessummaa kana keessummeessuuf. keessummaa kan keessummoomsu abbaan gadaa mormi jiraannellee ergaan dhaqu kaa abbaa gadaa ergaan haa dhaqin jedhan guyyaa inni argaa dhaqu sun guyyaan sun guyyaa kan ergaa dhaqa akkaan kennu warri kaan amma yoo gaalu yaa gaale amma fardoon isa kardur jira fardoo fi yaabbata gaa jedhee gadaa jedhee fardoo fi yaabbata Erga fudhatee booda eegi fudhata booda aadaaf kennaami aadaan baalliin sababa qabdi. kas duuban kenna keessin laalu uf duuban kenna kasitti eebbisa Eebbisaa kennaa isaan immoo maal jedhanii fudhatu waggaa fudhatan sana. warrilleen eebbisa eebba wanni jira eebba kaan baallii wanni kennan kaan aadaa baallii yaa fudhatu yoosuu baallii isaa kenne yoo amma gargalu warri am saati baay'ee fardi yaabbaa sunuyyuu baallii fi harka qaba baallii Fudhatanii fudhatan baallii kenna amma yoo fardu fi yaabbat gadaa jedhee fardu fi yaabbatan ideemsi baallii akki baalliin fudhatanu akki baallii akkana Dimokiraasii jechuun nu kan lolli hin jirre, kan wal dhabiin hin jirre, tasgabbii. Abbaa gadaa kan sulxaa irra fuudhanii, haalleen fuudhanii, wal dhabii hin jiru akka aadaatti. Kooti bira rafu, sa'aatiin dabarsii jedhe. Sa'aatiin dabarsii achi magaa tafuuf, amma kun hafuuf seena jechuudha. La seena hin dhokata nama. kamtu dhokata. Nu cufi dhokata. Abbaan gadaa kun dhokata. Inte idhaa jira. Inni baallii fudhatu waggaa dhufu. Yaa dhufa torbaan dhufa torbaan lamaan dhufa. Magaa akka tolchee dhufa. Maaliif dhokatama aadaa Aadaa hin dhokata. Abbaa gadaa dabarsuu fi aadaaf dhokatan. Hin dhokatan. Aadaa. Amma abbaa gadaa ta'anii an fudhachuu deemanii hin dhokata aadaa. Hin dhokata saala jechuudha fokkoo. Maaf dhokatan saala fokkoo jechuudha. Hin dhokatan ollaan tokko hin dubbatu. Hin dhokatan. ollaan isiniin Tokko hin dubbatu. Achi magaa ta'u fufa. Armaa koota inni kullaa amma fufa. Namni tokko ittiin ka'u isaaf ittisa calaa ka'a. Abbaa gadaa ittisa walii yaadu. Warri lama namni tokko hin ka'u beeka. Kaan fudhachuu dhufaani. Kaan itti kennaani. Warri lama calaa moonaa yaa. Guyyaa abbaa gadaa maa argatu guyyaa kana. Tokko nama kenna. Tallee kenne. Tallee deebise. Tallee kenne. Tallee deebise. Kudhaa furte. Aadaa. Jechuun ijoo tokko dhibaayu dhibaayu. Ana inta. Abbaan gadaa waan jedhuuni. Ormaata dabre. Bultuu na dabre. Haayoo na dabre. Haayoo migaarome. Bultuu waliin bulle. Eebbisa kenna. Dimokiraasiin tana. Akkasiin kenna. Jaartii abbaa gadaa diriirfate ta'e. Dam tokko hojii. Abbaa gadaa sun dammaan qaba guyyaa kam. Alaa hormuu isaa wal jaalata. eebbisanii irraa fudhatu. Eebbisee fudhata. Muummeen damsuun. Yeroo eebbisan maal jedhanii eebbisu? Akkam jedhanii eebbisu? Dammaan qabee dam ta'e. Jaartii abbaa gadaa. Haa qabuun kaani beeka. Akkasii wal kenna. abbaa gadaa dabruu fi abbaa irraa fudhatan abbaa waan akkana midhaasee jedhanii bokkuu abbaa dha'anii bokkuu abbaatiin ta'a. Bokkuun eegii mucaan kun adula jedhanii bokkuun bir jiru yoom qaraatu yoom sun walumaan jiran. Buttee kan dhaabanii horum buttaa jedhanii horum kan kaariyaa yaa okeettu. Okaani horuma kun horum buttaati nam kennu jira. Abbaa hormaa jedhanii abbaan hormaa jira. Gos kennitu jira. Gosullee keessa maxxaarri dooranni. Warra kennu jiru warra abbaa hormaa jedhani. Warri nu abbaa hormaa jedhanii beekamu. Horma kun horum buttaa jedhanii loon kan bisaan hin dhowwan. Marra kaloo hin dhowwan. Marra kaloo ka warri kaan seeraa yoonni seenee nyaatellee yakka ittiin dubbatan. Ga'een dubartoota galma yoo ijaaranii saala fokkoo qabdi isiin nadheen muklaafaa jedhani. In ulfeessan ulfin qabdi. Yoomiyyuu ulfinni qabdi fuula akka dhiiraatiin ulfinni qabdi. Immoo taa gadaa tun ga'een isiin qabdu galmi isii ijaara. Yoo qubatanillee waan tokko kadhattee dhabuu hin dandeetti. Isiillee ni kadhatte aangoon qabdi. Abbaa gadaallee ayyuullee kadhatti. Tolchuullee dandeetti. Dhowwuullee dandeetti. Abbaan gadaa nama ayyuur fedhatti dhowwuullee danda'a. Kennuullee danda'a. Isiillee akkasuma kennuullee dandeetti. Dhowwuullee dandeetti.
Ani ergaan an qabu haan dabarfadhu jira. Ergaan ani amma dabarfadhu. Nu amma Boorana. Nuun Boorana. Booranii Oromoo kunin eegii nuun hangafa kun waan qabnu jira. Waan aadaa gooroo kan irratti nama waan aadaa gooroo kan irra dubbadhu. Wanni aadaa gooroo kan irra dubbadhu gooroon tunin loonii waliin deemti. Gadaa jechuun yoo loon hin jirre hin taatu. Wanni tolchanii loon. Wanni irratti tolchan ammoo arda. Ardaan sun lafa. Lafti cuftinuyyuu amma qotamtee baddeerti. Yoo qotamtee baddee arda jiraallee qotan. Ardaan jila sun akka hin qotamne dhaamsa qaba. Kaan immoo karaan biyya kan waan dirra jirra. Gooroon arda jila ammoo guddoon liiban. Liiban karaan ittiin galan karaa kan. Karaa reeroo kana. Karaa reeroo kanaani liibani galan. Yoo galu mukuf dura ciraa jilbaan bulaa ka danda'anii hin deemne. Akkana kana jira karaan hin jiru hagul godaane. Galaani guyyaa 30 buuleessi dhufe danda'anii aadaan hin ooltu. Ooluu hin danda'ani bisaan guddatanii fuula ba'an nam dhowwani. Gamasi faca'anii nam dhowwu jira. Aadaan ammoo irraa ooltu abbaan gadaa inum taakka. Jajjaba. Kanaafi akka karaan kun armaa ka'ee nageellee nu wajju dhaamsi qaba. Wanni ani hin dhaamadhu kana.